Durbeen Hindii Shivaanii jedhamtuu fi yeroo dheeraa Raachee waliin hariiroo qabaachuu ibsite erga imimmaan buusaa viidiyoo qooddee dhimmichi dubbii ijoo miidiyaa hawaasaa ta'eera. Haaluma kanaan tibbana badhaasota lama fuudhuudhaaf Yuugaandaa kan turan Raachee fi Yuutinaas waa'een badhaasa isaanii osoo dubbatamee hin xumuramin waa'een jaalala isaanii falmii kaaseera. Yeroo dhiyoo as miidiyaa hawaasaa irratti namoota dhageettii guddaa qaban keessaa tokko kan ta'e Raachee Tasfaayee jaalallee isaa Hindii irraa taate takkaan eda himannaa cimaan irratti dhiyaateera. Akka viidiyoo miidiyaa hawaasaa gubbaatti qoodameetti taanaan shamarreen Hindii Shivaanii jedhamtu Raachee akka jaallattu ibsiti. Raacheen hiriyyaa ishee ta'uu qofa utuu hin taane abbaa manaa ta'uu kan himtu Shivaaniin amma dubartii biraa waliin Raachee arguun akka ishee aarsee himuu irratti argamti. Yeah, you are my husband. I will play with you only. Shivaanii Chaudhary lammii Hindii yoo taatu waggoota as dargaggoota Oromoo miidiyaa hawaasaa fayyadaman biratti guddoo beekamti. Miidiyaa hawaasaa gubbaatti hordoftoota miliyoona tokko ol kan qabdu dubartiin Hindii irraa taate tun guyyaa wa'ii tasa Raachee waliin live TikTok gubbaatti akka wal barte sana booda ammoo hiriyyummaa isa waliin qabdu jabeessaa akka dhufte himama. Afaan Oromootii fi afaan Amaaraatiin cinaatti osoo filmii daawwatanii afaan Hindiis akkuma afaanota kaanii tolchanii kan dubbatu Raachee Tasfaayee amma dura mucayyoo tana hin fuudhu taanaan dubartii biraa hin fuudhu jechuun kakachaa turaniiru. Ammallee qaamaan wal arguun isaanii kan hin ibsamne jarri lamaan kun akka nama wal jaallatanii fakkaachuu erga jalqabanis waggoonni lakkaa'amaniiru. Inumaa bara kana fulbana dursee dubartii Hindii tana biyya fiduu akka barbaaduu fi irreecha agarsiisuu akka barbaadu dargaggeessi Oromoo miidiyaa hawaasaa gubbaatti dhageettii qaban Raacheen ibsaa turaniiru. Boodarra maaltu akka uumame ibsuu baatanis dubartiin Hindii tun gara Oromiyaatti hin dhufne. Rashu, come India. I can first तुम इथोपिया आओगी ना इरेचा के लिए, मैं उसके बाद इंडिया आऊंगा. Okay, ठीक है, मैं इरेचा के लिए इथोपिया आती हूँ. या इरेचा इरेची शिवानी से इरेची जालल. Ajandaa guyyaa har'aatti yoo deebinu immoo lammiin Hindii tun ji'oota booda guyyaa kaleessaa waa'ee Raachee kaasuudhaan booyuu eegalteetti yookaan imimmaan buustee waa'ee Raachee haasawuu eegalteetti. Dhugummaan isaa ammas beekamuu baatullee kaleessa galgala liif gubbaatti aslii waliin mul'achuudhaan durbee warra Hindii tun akka tasaa viidiyoo Yuutinaasii fi Raachee arguu ibsite kun akka isii dallansiise kaafti. Akka viidiyoo miidiyaa hawaasaa gubbaatti qoodame agarsiisutti lammiin Hindii tun Raachee akka jaallattu jabeessitee kaasuun Raacheen amma naganee Yuutinaas dhungachaa jira jetti. Don't send me requests, Ashley. Don't send me requests from today. Wayita Oromoon guyyaa guyyaan ajandaa waliif baaftu isheenis ajandaa biraa Oromootti kennuun viidiyoon Yuutiin qoodde jaalala jara lamaanii akka mirkaneessuu ibsiti. Yuutinaasii fi Raacheen tibbana Yuugaandaa kan turan yoo ta'u Raacheen ammallee akka gara biyyaatti hin deebine ibseera. Ammallee waa'een isaanii bal'inaan kan hin ibsamne Yuutinaasii fi Raacheen illee jaalallee akka ta'anis as dhiyoo gabaafamuu